تنزيل من حكيم حميد. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. والصلاة والسلام على رسوله القائل: بروا آباءكم تبركم أبناؤكم. وصلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن تبع هداهم وسار على نهجهم واقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأيضا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa، إن شاء الله تعالى Rabbiin سبحانه وتعالى anaa fi isinis warra gartee mana Rahmaan keessatti walitti qabame, boru guyyaa qiyaamaa sayyida du'aataa, caalaa ergamtootaatii wajji, ergamaa Rabbiitii wajjin عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم جنة الفردوس keessatti Rabbi waliin nu haa qabu. Aamiin. جنة الفردوس keessatti Rabbi waliin nu haa qabu. Dilii teenya Rabbi nu haa araaramu. Khayrii gartee isin barbaaddan hunda walitti qabee Rabbi isin haa badhaasu. Sharrii isin irraa sodaattan hunda Rabbi najaa isin haa baasu. Niyyaa teessan Rabbi isinii haa guutu. Akkana jechaadha, إن شاء الله تعالى aayata muqaddimaa keessatti gartee dubbadheenin eegala da'waa kiyya. Rabbiin سبحانه وتعالى akkiju: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Rabbiin سبحانه وتعالى وقضى ni murteeyse، بمعنى أمر وأوجب، ajajee dirqama funya urgodhe. ألا تعبدوا إلا إياه، isa malee kan gabbarre, isa malee kan yaammanne, isa malee kan sodaanne, isa malee kan kajeelle, isa malee kan if gargaarsifanne. وبالوالدين إحسانا، waawiin caxfiidha jedhan. Maal irratti? وقضى irratti caxfiidha, hiituudha. وبالوالدين jechuun وقضى بالوالدين، haadha abbaatti gartee tola ooluudha murteessee ajajee, haadha abbaatti إحسانا tola ooluudha ajaje. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما، tokkoon isaan lamaanii si bira yoo dullooman, haadha kee yookaan haadhatee yookaan abbaa kan kee، أو كلاهما، takkii isaan lachuu Rabbiin umrii keessa kaa'ee fi si bira yoo dullooman, sa'aa dullumaa kana gaafii tokko taraa lamaa sadii irratti deebi'anii si gaafachuun mala, waan takka faraqaa lamaa sadii irra deddeebi'anii si ajajuun mala, yaamina osooti awwaattu waan gurri hedduun haleelleef jecha taraa lamaa sadi si yaamuun mala. فلا تقل لهما أف، bakka sanitti uf samaana yaamaa oolta, maanan lallabaa oolta, samaan hundiifne jaarsana sadullattii tan akkamirraa taanan jeyin jaa Rabbiin سبحانه وتعالى. فلا تقل لهما أف، hifadhan jiin, siyuun hifanne isaanii. ولا تنهرهما، eessa deddeemta nurraa gattaa hin jin, oofaarran babaasin jaa Rabbiin سبحانه وتعالى. Gabbaha sa'aa gartee ati fiiftettee mirqaana jirtu if qabuu hin danda'u kaa, eessa deddeema sa jaarsi qorooroon kun dadhabe, sa dullattii kanarraa akkam ta'an hin jeen jaa Rabbiin سبحانه وتعالى. فلا تقل لهما أف، uf hin jeen. ولا تنهرهما، hin oofin, sagalee irran babaasin, sagalee keeka isaanii irratti wal hin kaasin jaa Rabbiin سبحانه وتعالى. وقل لهما قولا كريما، jecha babbareedaa qoqqooqaa ajaa'ibaa isaaniin jii. Baabaa kiyya, maal haajomte, maal jette, ummii tiyya, akkam taate ji'iini. Bar isaan nuti irraa haasa'u jirru kuni nama ati gartee akka raftuuf qaatiraa bulu, bar nama akka ati nyaachuuf beela'uu fedhu, nama akka ati uffattuuf daaruu fedhu. Ilmi namaa abbaan fedhe osoo ati ifiin quufin namni biraa akka quufu hin fedhu, osoon uffanne namni biraa akka uffatu hin fedhu. Ifii inni hirriba dhabee namni biraa akka rafu hin fedhu haadha abbaa kee malee. Allahu akbar. Isaan kanaa bar namni gartii sagaraa miti furrii ilmoo namaa ijaan laaluu fedhu hin jiru haadha abbaa malee. Jecha babbareedaa gaggaarii isaaniin ji osoon aayata kanan xumurre wahin jidduu buusa. Waan kanaan wal qabatu, gaaf tokko abbaa umrii 80-tii fi ilma amata 40-tu wajji tattaa'u jirani. Arraageessi tokko dhufee foddaa manaarra qubateeti kaak kaak je'ee iyye. Ilma kiyya, wanni iyyu jiru kun maali? An sagalee biraa dhaga'uun fedhu beektee, ogguun dubbadhu anuma qofti dubbachuun fedha. An qofti isinitti gad dubbachuu yookaan an usee isin asii ol dubbachuu. Allahu akbar. Yaa ilma kiyya, wanni iyyu kun maali jennaan, baabiyyee arraageessaa jee afaan jalqabaa irratti. Inninis 40 beekichi dhahee jira. Akka kiyya kana ta'ee jira amma. Abbaan 80 garuu. Xiqqoo dhaabbatee xammas arraagessi iyyatti qabe. Ilma kiyya, wanni iyyu jiru kun maali jennaan, sababa reefu siime arraageessa kaa jeeni bara. Shuuf, reefu siime bara arraageessaa jee. Jaarsi xiqqoo dhaabbate ammas arraagessi numa iyya. Saboo, ilma kiyya, maaltu iyyuu jira jennaan, akkana na godhaa jeeni bara. Amma siin himne, saboo arraageessaan jee kaa jeeni bara. Itti deebi'e, tara afraffaa itti deebinaan gaafate. Uff, isa jaarsuma kanarraa akkam taana boo, nurraa usu bakka gaa har'aa keessa siin jenne sammuu qabdu maal isa hin hubattu jeenji. Abbaan useetuma dhaqee galmee tokko mana keessaa fudhatee dhufe. Galmeen sun maal qabdi, maaltu irra barreeffame? Isaa fi mucaa har'a amata 40 kana ka isaa ama 3 afaan baru jiru kana waan barreessee jira. Mucaan ama 3 ka amma amata 40 gahe kun. Arraagessi dhufeenna, baaba, maali inni jeenje, arraageessa jeenje. Inni katabe abbaan bara. Allahu akbar. Takbiir. Ammas xiqqoo dhaabbate, arraagessi iyye, baaba, maal isaa jedhe, baabaa kiyya, arraageessa jeeni bara. Taraa afur akkas je'eenii ifi qabee dhungatee, abbaan mucaa kana maashaa Allah je'ee fuudhee mana galchee. Shuuf, garaagarummaa abbaa fi ilma jidduu jirtu laali. Kunoo wanni an sii fide har'a si gaafadhes kanuma, ilma kiyya adda baafadhee jeen. Allahu akbar. Akkanan tahin, akkanan tahin. Waqul lahumaa qawlan kariima, jecha babbareedaa ji. Faraqaa 100 haa si gaafatu, faraqaa 100 rahmataan deebisiif. Yaa akii, shabaaba keenya haala rahmataa isaaniif godhuuf qophiidhaame. Mee harka kee. Allahu akbar. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. الله أكبر. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. Goblaa gartee duba xiqqeenyaa isaaniif if baqqabi, if xiqqeessi, rahmata isaaniif godhi. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا ربي خي هذا أبا خي رحمة قدي akka anaa xiqqaa isaan rahmata naa godhanitti ji'ii isaaniif du'aayii godhi ja Rabbiin kee subhaanahu wa ta'ala suuraan isaa, suuraa, afwan, suuraa Israa keessatti. Rabbiin rahmata akkasii godhu ni feeta? Mee warri rahmata Rabbiin akkasii godhu feetu? Allahu akbar. Gabaabdumatti haadha abbaa keetii rahmata godhiif. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم، صلوا على رسول الله، بروا أبناءكم تبركم أبناؤكم. هذا أبا كيسنت تولولا، ilmaan keessantu tola isinitti oolaa jee ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam, الصادق المصدوق الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Ergamaan Rabbii ka dhugaa dubbatu sun tukkana jee, haadha abbaa keessanitti tola oolaa, ilmaan keessantu tola isinitti oola. Galanni ka akiraati moo ka duniyaa jabdu? Ka akiraa jabduu miree. على الرغم من ذلك، على الرغم من ذلك، akkasumaa wajjin tun da'uu jabduudhaa wajji tol wanni ati haadhaa fi abbaadhaaf gootee fi isaan irra gootes achi qofatti osoo hin ta'in, achinni hafaa osoo hin ta'in, dura asirratti gartee duba si mudatee dhandhamta. Asirratti si mudatee dhandhamta. Yoo tolatti oolte namtichaatu isaa dulloomee dadhabate ilmi fuudhee abbaa jaarsa kana na dadhabsiisee je'ee fuudhee gaara gubbaa baasee bar hallayyaa kanarraan gad darbeetiin firraa gala afooshaaleen akka hin dararamne awwaaluuf je'ee hogguunni geessee bakka saniin gahe ilma kiyya dhaabbu dhaabbu as bira nan dabarsinii jeeni bar haasawa kana dhaga'uun fedhu bargaan isinii himeetiin jira keessummeessitu qabichitti Laal ilma kiyya jeen jee yee dhaga'u jirtaniimi as bira nan kuchiisinii yaa ilma kiyya jee haye boo as bira si kuchiisuu dhiisuu hallayyaattiin si darbuu deema maaliif as bira nan kuchiisin jennaan durga natu abbaa kiyya as bira hin kuchiifne asumatti akka godhu godhee jee. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Edaan harkanni abbaa dalageetu har'a isa dalagee asumarraa qara'ii duuba obboleessa kiyya. Obboleettii tiyya. Har'a birrul waalidayni malee uquuqul waalidayni illee miti dhiifama naa godha. Dubbiitu naan kutee karaarraa naan maqaa saniifin birrul waalidayni irraa bahee gara uquuqii dhaqa. Afawnaa lillah. Allahu akbar. Ikhwaanii ahibbaa'ii fillah. Obboleeyyan kiyya jaallatamoo, min birril waalidayn seenaa gaarii haadhaa abbaatti tola ooluurraa yuuqaa anna taajiran fi zamanil abbaasiy taajirri yookaan naggaaddichi tokko naggaaddee hunda isaa dura dhaabbatee takkijuu yaa obboleeyyan Ani takkaa umrii kiyya guutuu takkaa naggadee kasaareen beeku jeenii bar. Ha? Akkamitti? Abadan noommi moo feetan irra kaa'aa jeenji. Zamana gartee Mu'tasim Billaahiiti Abbaasiyyoota keessa bulchaan Mu'tasim Billaahi daanyichi biyya Bagdaad keessatti bulchanii. Masaraan isaanii guddoon Bagdaadi. Gurbaan kun kara gartee Shaamirraa gartee waa bitaa. Timirrii biyya Bagdaaditti rakhasha du'aadha. Bakka biraarraa bitee akka achi geessee gurguree tirfii san irraa argatu gaafatan naggaaddonni biraa. Sangatuma isaan jaaniin gatii qaaliidhaan bitee Bagdaadi gurguruudhaa ka'ee bara. Yaa dhiiroo akkamii gurguruu deemaa? Ajaa'iba! San osoo deemanii hogguunni daangaa Bagdaadit dhiyaate miciyyoo mootii tanaarraa faayni bade worqiin. Worqii kana bakka dhaqe dhabanii miciyyoon iyyitee irraa dhukkubsachuu geenyaan khaliifaan Mu'tasim Billaahi ummata ajajee ka'a shibran bishibrin wa dhiraa'an bidhiraa'itti manaa fi ala gaara fattashaadha hanga warqii mucaa kiyyaa agartanitti ani san malee fedhuudhaa bara ka'anii waraanni barbaacha waan kanaatiif ba'an sharxiin osoon agarre ammas akka ol hin deebineedha. Allahu akbar. Bahan osoo deemaniit Naggaaddicha kanaan walit dhufanii bar boo maaltu maal ta'e bitti maaliif akkana yaati jennaan fahakaw alayhi qissata alhuliyyati wa oduu gartee faaya badeetii fi ta mucaatii fi waan mootiidha itti himan. Mootichi achi cinaa masan jira san ah tokko keessaa harka mataa irra kaa'atee way waa kasaarree je maali yaa boo sinqii takka illee hin fudhanne. Mootiin osoo gartee waan san hin argantin hin argin yoo as deebitan yaa waylakum anaa isinirraa tokkoo jiraata jedhee labsii hatattamaa dabarsee jira. Achi deebinee sinqii fudhannaadhaaf deebiin hin jirtu. Itti fufnaadhaaf ammoo beelti nu qabdee dhiiroo akkam abbaa keenyaatti taana. Boo timira narraa bitadhaa jee gurbaan. Allahu akbar. Akkasitti timira as baasee fashtaraw minhu bigaali thaman irra qaalii gatiitiin irraa bitatan duuba. Allahu akbar. San Mu'tasim dhaabbatee dhaggeeffachu jira ajaa'ibee namicha kana yaame aboo ati oduu qabdaa odeysii jeenii bar. Afwan, osoon san hin finne, sharxiin ammas nama faaya san argee intala mootii tana fuuchuudha. Achuma keessatti qabadhu. Intala mootii san fuudha. San oduu qabdaa koon naa'imii jeen, biyya keenya keessatti irra rakashni wahiidha timira. Ati maallaqa gatii kanarratti gartee gurgurattee, mee oduu ta'e himii jennaan, yaa mootii, umrii keessa barakaa si haa kaa'u. Ani yatiimaan guddadhe jeen. Yatiima jechuun man maata abuuhu fi sigari. Nama abbaan isaa xiqqeenyatu irraa du'etu yatiima jedhama. Haadha tiyyaatu na tajaajilaa akkasi jiraachaa kaatee dhukkubsattee jedhe. Achi ce'ee nas ce'ee waan ta'u ta'ee dawaatti barbaadee waan isin nyaattu fiddee fi du'aa'ii goosifadhe. Yaa ilma kiyya, ati gartee hoggayyuu gartee waan feete irraa gartee duuba na waan feete naggaddu. Du'aa malee kasaaraan arginii jettee naa kadhattee duutee jee. Allahu Akbar. Hay, wama feete yoo bittee gurgurtee duuban kasaartu jeen. Ee, hin kasaaru jee, akkana jee biyyee hammaaree osoon akkana biyyee kana bitee gurgureellee hogguuju maaltu harka isaa keessa dhufe yaa dhiiroo? Allahu Akbar. Faayini miciyyoo irraa badee isaan barbaadu jiran isatu hammaaree ol baase. Allahu Akbar. Hogguu laalu faaya miciyyoo harkaa qaba gurbaan. Hadhaa du'aayii ati haadhateetti tola ooltee laali. Eessa si geesse? Namticha kana fuudhanii geessanii huccuutti kaayanii babbareechanii intala mootii foosisan. Allahu Akbar. Yoo ati haadha abbaa keetti gartee kabajaa gootee khayriitti dalayde, duniyaa irratti Rabbiin khayrii si dalaga. Alqissatu thaaniya. Oduu lammaffaa. Isii tana tanin amma jee kana dhagahuullee baattan. Tanin itti aanu irra guddaan keessan dhageessanii jirtan. Namticha Mukhdaram ka ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam, sallu alaa rasuulillah, Abaa Bakriif dhaamee, Umariif dhaamee, sahaabotaaf dhaabee, nama tokko, gurbaa tokko, inni gartee Uwaysa Alqaranii jedhanii Yamanirraahi, min muraadin thumma min qaran, gosti isaa guddoon muraadi, balballi keessaa qaran je'ama. Kaana bihii baras, barastu qaama isaatti bahee, fabara'a minhu illaa mawdi'a dirham, Rabbiin irraa fayyisee alaamaadhaaf hangi bakka shilingii takka irratti hafte. Rabbiin gartee kadhaa inni kadhate hogguu takka lafatti hin buusu. Hoggaa inni dhufe du'aa'ii isa goosifadhaadhaa jee ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Faqaaluu ma sababu yaa rasuula Allah? Akka kadhaan isaa qeebalamu sababaat maaltu ta'e jennaan, kaana lahu ummu wa huwa bihaa baar. Allahu Akbar. Haadha qaba. Haadha kana akkaan tola itti oolaa. Law aqsama ala Allahi la abarra. Osoo waan fedheef Rabbi irra kakate, Rabbiin isa kakuu isaa san qulqulleessa isaaf guuta jee. Allahu Akbar. Akka uweysii ta'uu ni feeta? Haadha teetti tola ooli. Kadhattee Rabbi irraa argachuu ni feeta? Haadha teetti tola ooli. Kadhattee Rabbi irraa argattee, yoo Rabbi irra kakattee waan akkanaa ni goota Rabbi godhi jettee irraa argachuu ni feeta? Haadha teetti tola ooli. Uways Alqaraniin haadha isaatti tola ooluu irraa kan zamana nabiidhaa amanee dhaqee nabi ziyaaruu hin dandeenye. Darajaa kana laaftuutti hin arganne, safaaxaatti hin arganne, hajjii umraan goone, jihaadan goone, jihaanni isaa guddoon haadha isaati. Osoo inni nabi bira hin dhaqin alayhi salaatu wassalaam, nabiin addunyaa irraa gama aakiraa deeme. Abaa Bakrilleen akkasumatti ganda aakiraa deeme. Umariin khaliifaan saaniyaan gaafa gartee aangoo islaamaa qabatu, fi kulli sana min caamil hajj, amata cufa amata hajjiidhaa, sagalee keessan oduu durii odeessutti ogoo sahaabaa waan nabiin odeesse odeessu jira, insha Allah fudhaa sinqii isiniif taati. Amata hajjiidhaa cufa mawsima keessa dhaabbatee, mee jammaa warra Yaman ja'an, jammaa warra Yaman gaafata. Isin eessarraahi? Min al-Yaman, warra Yaman mee as yaami. Mee gosti Muraad ja'an, gosa Muraad gosa gosaan deemti. Muraad keessa mee gosti Qaran ja'ani. Ni iyyaafata, awi afiikum Uwaysun il-Qarani. Arran dhufne jedhan, arran gaafa kaanee kunoo nu keessa. As yaammatee bara. Yaa Uwaysoo, mee du'aa araarama naa kadhu jee Rabbii kee. Yaa Rabbi si magan. Yaa khaliifaa Islaamaa, maaluma Rabbi si godhe. Anaa daciifaa gartee du'aa kana. Sii mootii Islaamaa, sahaabaa Nabii haysiin naa kadhachuu qabaa bar. Lakki akkasii miijeen ergamaa Umar ilma Khattaab radiyallahu ta'ala anhu ardaa. Kunoo gartee seenaa kee waan akkanaa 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 Nabiin nuu himee, saniifuu ati dhukkubni bara si je'amu gartee si qabee irraa fayyitee hin jirtuu jennan bakka shilinkii malee yaaboo an gartee Yamanitti hin deebi'u, Shaamin dhaqu fedhaa jeeni bar. Akkas taatu bulchaa bulchiinsa gartee biyya Shaamittiin xalayaa deeggarsaa sii barreessaa, afaan ammaatti bulchaa bulchiinsa Shaamitti xalayaa deeggarsaa, namni kun kabajamoo fi gartee qaama dhimma ilaalu hundaaf, namni kun bakka dhufetti akka gartee duba kabajaa argatu, qubsuma gaarii qubsiisamu, min khaliifati Rasuulillah Umar ibn Khattaab jeetiin akkasitti chaappaatti dhawee sii kannaa. Ka fedhe ol godhatee si laalu quballee sitti hin qabu. Yaaboo gartee ka quba si laate immoo yaa waylaa jeeni bara. Jeen xalayaa sin qisaasin, chaappaallee ittiin dhahin. Uhibbu an akuuna fi rassi albayt wa rassi nnaas, irra hoosa manaatii fi namaa keessatti hin ta'uu fedha, beekamuun fedhu jeeni bara. Achii ka'ee achi dhaqee qubatee, gaafa kaan warra san gaafate Umar ilma Khattaab, aboo mee warri biyya kanarraa dhuftan holoo ni jirra jedhan. Uwaysiin ni jira. Uwaysiin nama darsa sanii mi jedhan. Gurbaa darsa mana darsa keessa galu kama meeshaa hin qabne, ka jiruu hin qabne, ifiifuu du'uuf deema jallaal akka dhukkeen irraa kaate. Aboo waa dubbiin akkasiimi, akkasin jettaniimi, dubbiin jajjabdu ergamaa Rabbiitu alayhi salaatu wassalaam dhaame, saniifuu deemaa du'aa irraa fudhadhaadha jeeni bara. Allahu akbar. Hogguu hajji irraa bahan horiyaanii dhaqan mana isaa. Yaa Uweysoo, du'aa inuu godhi, araarama nuu godha. Isintu imala khayrii qabdurraa dhufe, du'aa'iin ka warra imala khayrii irraa dhufeetu qeebalama. Isinummaan naa godhaa jeeni bar. Aboo Rabbii jiinuu godhi. Umar gartanii jeeni bar katab. Yaa safaata. Aboo Umarii wal agartan ga amma sa'a akkanaa zaalla gaafii kanaatiin ka deddeemu isa. Higa. Umaruma gartan walle eegarre haa Rabbi isinii araaramu. Hogguu isaan galan galgala gartee darsa silaan qabu hanqa qabu fudhateef. Badi. Allahu akbar. San booda eessa kuteensaan beekamnee, Rabbiin sababaa inni haadhatti tola ooluutiin isaan beekamne, namni isan beekne khaliifaan Islaamaa isa beeke. Allahu akbar. Takkitti itti dabaleetiin irraa sii bu'a. Na idaasiftanii? Mooniin dhiisaa ka'u? Allahu akbar. Inni itti aanus qissaa kanaan wal fakkaatu, garuu gara faallaa deema. Maal inni? Zabana Banii Israa'il gurbaa akkaan Rabbi gabbaruudhaan beekamee tokko jira. Eenyuun naa himaa? Nama ibaadaadhaaf achi bahee namni ajiib ajiib ajiib, aboo gurbaan Rabbi numa gabbara jedhan tokko jira. Jurayjii jedhan, namni hin beekne hin jiru. Jurayjiin kun aboonni salaataa mi salaatni addaan dhaabbatu bar. Allahu akbar, gixxim salaata isaa. Yaa ilaahi Rabbi, gartee duba anaafis salaata Rabbi nu haa kennu. Gaafa kaan gurbaan laaqanaa fi faxaraaf illee wallee hin galu, haati yaaddee bar, haadhaatu yaade isa. Haadhaan yaade as jalaa waa guduunfadhu gaabaabaa kiyya. Qophiidhaami? Mee takbiir. Wayi mugu jirtaniifi. Mirqaanaami? Allahu akbar. Amma wan ibaadaan salaata irra jabduu ni jirti jira kee. Aqrabu maa yakuunu al-abdu min rabbihi eesh? Wa huwa saajid. Yeroon akkaan gabrichi Rabbii isaatti dhihaatu hogguu maali jiru boo? Hogguu salaatee, salaata keessattuu hogguu sujuuda jiru Rabbi dhihaataa bar. Kana gurbaa dhuftee hulaatti dhodhooytee bar yaa Jureeyji si yaade jennaan salaata jira, salaata cabsuun taane. Yaa Rabbi, ummii wa salaatii, dhiiroo haadha tiyyan na dhufte, salaataatti hin jira, niin cabsa moo hin cabsu? Dhiisi, firraan cabsuu jedhee. Fa aqbala alaa salaatii, salaatatti achi garagalee bar salaate. Amma badii dalagee gurbaan kun? Salaatuma salaatee bar, salaata salaate, Rabbi gabbaru jiraa bar. Shirkii godhutti hin jiru, bid'aa godhutti hin jiru. Shirkii irraa dheeyse haa. Way badii jiraa boo Sheekh Ahmad Sa'ad? Badiitti jiru gurbaan, salaata jiraa bar. Guyyaa lammataa dhufte ilmoon akkaan si arguuf dheebotani, hulaa dhodhoyte, salaata jira. Yaa Rabbi, ummii wa salaatii, salaata keessanii yeroo akkamii wal qabde dubbiin? Aboo, salaatuma kana jabaa jee. Fa aqbala alaa salaatii jee, ittuma fufe jee salaata. Guyyaa sadaffaatis ni dhufte, guyyaa sadaffaatis ni dhufte, hulaatti dhoydhoyte, salaata jira. Allahu akbar! Na jala deemu jirtaami bar. Silaa salaata fixate illee galee ummii maal jette jee, wayya gaayisma hanqa sana hafee bara hanquma santu hafe laal. Salaata hoggaa fixate galee ummiyyeeyye, oo ilma kiyya bar, salaatatti hin jiraafin si jalaan owwaatiin, dhiifama gaa, maal jette jee yoo ziyaaree gale, dubbiin gabaabdu moo gabaabduu miti? Ummaa, reefu barugguuti dhuftu qo'annaatti hin jiraatii, fatanaan dhihaatte, dubbiin khaxiirii isuma sanii fi dhiifama jettee eega fatanaafu jalaa owwaatta. Ati goojjoo eega cuftee hin bantuu bara. Laa ilaaha illa inni salaatama fatanaa hibe. Guyyaa sadaffaa hogguunni dhufee, hogguu dhuftee hulaatti dhodhooytee, inni jalaa banuu fi owwaachuu didee, maal jette? Allahumma laa tumithu hattaa turiyahu wujuuha almuumisaat jetteeni bar. Allahu akbar! Yaa Rabbi, ilma kiyya kana fuula inni ittiin haadha isa dhalte ana laaluu didee salaatuma salaatu jiru kana, hanga inni intala sharmuuxa dalaydu fuula sii keessa laalutti isan ajjeesin jettee bar. Innaa lillaahi! Kadhaan haadhaa ni qeebalamtu moo hin qeebalamtuu jenneree? Ni qeebalamtiyya. Kana amma oduun gaa, aboo gurbaan rabbiinuma gabbara, gurbaan rabbiinuma gabbara, aboo kakkasaan jiru jedhan. Odummaa magaalaa hunda waliin gahin. Ajiib, ajiib, yaa bitti ajaa'ibsiifatee bara. Yaa jetteen intaltee lafaa kaatee ha kana ibaadaa boola amman qub tokko dhaqee isa dhaabee isin garsiisa wii akkamitti na gartan gaatte. Sharxii tottolfattee, urgeeffattee, bareeffattee, intalti badii dalaguudhaan beekamtu dhayxee dura labbaa deddeemtee bar goojjoo isaa inni ibaadaa godhu dhaqee seete. Inni laa shiq kishif hin jenne siin jee, dantaatti hin goone, gara galee laalle. Dhiiroo, nama moo bineensa jettee firraa dhiiftee gara galte. Intalti garuu maqaa isaa xureessuun qabaa kajuu murteeffatte. Gurbaa inni gubbaa fooqii wanti goojjoo isaa ka gubbaa irratti ibaadaa godhaa darajaa yoo sulluma tolfatee, jala gurbaa miskiina tokko jira karee tiifatu, ka achi jala galu. Boo gurbaa, alaalime jetteen. Gurbaa re'ee tiifatu saniin, sittiin babbareedu jetteen. Ni babbareedde jenteen. Duuba maal dalaydaree jetteen. Eegan babbareede, nama bareede akkam godhan? Akkas godhan, akkas goggodhee bar. Allahu akbar! Wal'iyaazu billaahi, akkas Rabbi isin hin godhin. Aamin moolamin. Hogguunni akkas goggodhu intalli ta fitnaati garammaan fuudhin. Intala eessaa fidde? Yaa Jureejii, isin irraa odeessitan san irraa hin fide kaayetteeni bar. Dhaltee baramma, dhaltee isirraa dhalte, isarraa gandi ori kana baxraanticha baalagee sharmuuxa ibaadaan godhe jee. Inni ellaanuu kanaaf gartee duba kophaatti achi ba'e, aboo darasaan tun nama namtuu bar jecha akkana dhiichisaa, higa higa kai darasaa tan, aboonuma baddu darasaan tun jechaa laala kol kakasaanii bar. Yoo waan fedhe dalage gartee wanni hin jenne, darasummaan karaa irraa mayxee dallaa takka jala dhaabbattee fincaannaan, aboo darasaan nu baddu kolkolow siin galleemma kayii waan fedhan halkanii guyyaatti ejjanii ka yaqiinaa fi ragaatti hin qabne. Intalti juree jirra jennaan, aboo kana bada jedhanii maan dhaqin harka irraa huccuu isaa akkatan kabbu gad nafxanyaa abo rabbaa shidhata man Alshabaab jedhan foori gad dhaabi hidhi maaliin balleessu hottati nafxanyaa badaa nama ta'e gixxim harka duubatti ol dhayi aboo maana dhoytan rabbii jaa us us dhayxeetiin ta'a mana gartee poolis xaabiyaa si geessine achi siimsiifne bada hatticha jechaadha fuudhaa deemanii bara. Goojjoo isaatis maan diigirree mi'a isaa deebu jedhanii kan badaan kun edaan kanaaf kophatti as bahee inni waan bira jira. Higaa kan namni nama rabbiiti juu inni nama zambiiti jedha. Nuti nama rabbii beeyna, edaan inni nama zambiiti jechaadha. Fuudhanichi deemanii bar. Aboo rabbii ja'aatii badii an dalage na himaadhaa jee, nama gabaabduu na cafaqaadha, feetanis na jeesaa, goojjoo mi anaa'uu diigaa, baduma kiyya na himaaya jeeni bar. Badiin ati dalayde intala gartee duuba sharmuxittii banii Israa'el keessa beekamtu wajji raftee, eessatti kunoo ragaa ilmoo irraa dhaltee bar. Mana hakimaa haadha ixuuti dhiigni si halaalamu wayii jiraaree gurbaan jiru bar. Akkanaa haya mana hidhaas na geessitanii na qorattanii, mee hogguu takka bakka mucaan jiru san na geessa, raka'aa lama salaatu naa fayyamaa jee. Allahu akbar! Nabiin rabbi idhaa afza'ahu amrun afza'a ila salaat. Hogguu amriin jabduun tokko isa dhufte gara maalii ori'aree? Gara salaataa ori'aa bar. Furmaata achi keessa barbaadaa bar. Rabbiin walitti dhihaatee haajaa isaa gaafataa bar. Raka'aa lama salaatuu naa hayyamaa jeeni bar. Fasallaa raka'atayn, raka'aa lama ni salaatee, mee mucaa as na kennaa jeeni bar. Mucaatti fidan. Akkana qubaan garaa keessa hurutee mana buukame yanjiin. Abbaan kee eenyu yaa mucaa jennaan, faqaala fulaanun irraacii. Abaluu re'eetiifatu ka goojjoo keessan jala galuu isa abbaan kiyyaa je. Allahu akbar! Akkasi faaqbaluu alaa Jurayjin faqabbaluu. Jurayji as garagalanii, yaaboo dhiifama, osoon hubatin akkana si goone je'anii, si dhungatanii gara gaggalchanii, goojjoo ta'e warqii irraa yookaan dahaba irraa si ijaarra jennaan, a'aa horofuma tiyya naa deebisaa jee. Munaasabni dubbiidhaa wanni an seenaa Jurayjii isin himeef, nama rabbi sodaatu rabbiin ni baasa. Amrii haadha gartee haadhaan dubbachuu dhabee salaata irra gare wal qofaaf fuula isii gartee rabbiin isa garsiisee malee inni gartee duuba aaqii ta'eetii miti. Hanguma jalaa awwaachuu dideef qixaanni kun isa mudate. Obboleeyyan kiyya, inna fi dhaalika la cibra. Kana keessa gorsa, laalcha, hubannoo, xiinxalaa jiraa. Anaa fi isinis warra waan dhagayetti fayyadamu rabbi nu haa godhu. Warra hojiirra oolfatu rabbi nu haa godhu. Nama haadha abbaa isaaniitti tola oolee ilmaan isaanii nu duubaa tola nutti ooltu rabbi nu haa godhu. Dilii teenya rabbi nu haa araaramu. Khayrii biyya lamaanii rabbi nu haa badhaasu. Sharrii rabbi najaanii biyya lamaanii rabbi najaa nu haa baasu. Yoon haqa qunnames rabbi irraahi, yoon dogoggore lubbuu tiyyaa fi shayxaana irraahi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajma'iin. Wa akhiru da'wati an alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Takbiir. Ayyeegaa inshaallah ustaada keenya rabbi nu haa milkeessu. Waan inni nu himellee nama hojii jijjiire rabbi nu haa taasisu. Amriin haadha abbaa jabaa ta'uu isinii galteemi. Ka ibaadaa keessa jiraattullee du'aayin jaraa.